Nu jaalataa beeki, mu'mina jaalataa beek. Dogongortu dogongora kan kee kana sirraa dhiqee akka qulqulluu ati isaan wal qunnamtus nuu fedhaa beek. Rabbi akkanaa qabna jennee qoma haa dhawannu jarana. Eeganaa Nabi Muhammad Makkarraa ari'ame ni beeytan, ganda Makkaa jedhamu san irraa in ari'ame. Ganda san keessa toohida geegeffatuu dadhabe. Rabbiin tumsa isaa godhee Madiinatti hijraa bahe jedheen. كما في حديث أنس بن مالك الذي عند أبي داود وصححه الشيخ الألباني: قدم النبي المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما، فقال الحبيب صلى الله عليه وسلم: ما هذان اليومان؟ قالوا: كنا نلعب فيهما في الجاهلية. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: قد أبدلكم الله بهما خيرا منهما، يعني يوم الأضحى ويوم الفطر. فلا يجوز للمسلم البتة التشبه بأهل ملل الأخرى. Duuba obboloowwan, Madiinaa Rasuulli yoo gale guyyaa 2 warri Madiinaa kun wal gayanii, woggatti wal gayanii taphatan. Woggatti wal gayanii guyyaa 2 taphatan. Isaanii مجرد اللعب, waa takkan godhan. Isaan dhagaan muudan, lagatti illeen bahan, bishaan illeen naqatan, wama takkaayyuu hin godhan. Guyyama 2, guyyaa Neeyruuzaa jedhanii, guyyaa Maharjaanaa jedhanii, guyyaa 2. Guyyaa sanaa keessaa guyyaan halkanii guyyaa wal qixxooftu sa'a 12 2 akka Afrikaa san taatu, guyyaa ji'aati. Waan akkanaa kana wal ga'anii sanaa keessan mirqaananii مجرد لعب in taphanna jedhaniin. Ima taphan beeki, tapha qofaa jedhan. Niqala mannaaf beeki, tapha qofa in taphanna jedhaniin. Duuba tana baratanii Rasuulli guyyaa taphaa eega taate, waan biraa eega isin hin goone, guyyaa lamaan kana Rabbiin isinii jijjiire, guyyaa kanarra caalu ka isin keessa taphattanii. Guyyaa san keessatti taphadhaa, akka feetan tapha halaalatiin taphadhaa, kama ajnabiyyiin walit hin duunne. Dubartiin haa taphattu, ijoolleen haa taphattu, wal haa gammadanii, guyyaa san haa mirqaananii. Guyyaa 2 waggaan Rabbi isinii godhee bar, يعني يوم الأضحى ويوم الفطر, guyyaa Iidul Adhaatiif guyyaa Iidul Fixrii Rabbi isinii godhe. Guyyaa lamii kana taphadha. Dubartiin dibbee quutee taphatti guyyaa sani. Dubartii warri Suudaanii masjida guutanii, Aishaan ilaala jette, warra Suudaanaa ka wanteen taphatu masjida keessa hagaan quufu takkatti ilaala jette. Rasuula dirqadhe, taphadha, guyyaan taphaa kana, guyyaan taphaa lamaan kana malee guyyaan biraa tokko kam wanni muslimaa wal ga'ee taphatu hin jiru. Muslimni kan tahin haa taphatu, warri musliman tahin haa dhaqu, walitti haa bahanii, malkaa isaanii haa dhaqanii, bishaan isaanii kan musliman tahin haa facaafatu. Ati muslimni shari'aan siin hayyam. Iida taphattee moo hin taphanne? Iida gammadde moo hin gamman? Shari'aan sii goote moo hin goon? عيدان عند أولي النهى لا ثالث لهما لمن يبغي السلامة في غد: الفطر والأضحى، وكل زيادة فيها خروج عن سبيل محمد صلى الله عليه وسلم. عيدان, مسلمني iida lama qab, عند أولي النهى لا ثالث. Muslimni aqlii qabu, muslimni diinii qabu, muslimni Rasuula beeku, muslimni Qur'aana beeku, muslimni aakiraa beeku, muslimni qabrii beeku iida lama qaba. Ta waggaa, ta torbaanii takka qaba. Jummaa لا ثالث, sadaffaan hin jiru. Hawaasni kee haa bahu, hawaasni musliman ta'in haa caffaru, lama qofa qabda ati. Rabbiin lama sii godhe, Rasuula karaa sii godhe. لا ثالث لهما لمن يبغي السلامة في غد. Geeffadhu, namni bor Rabbi duratti najaa baha jechuu yaadde lamaan tana keessat: الفطر والأضحى، وكل زيادة. Iidul Fixrii fi Iidul Adhaa sii godhe. Wanni achi ati as ziyaadaa ati fidde, wanni ati achi as waa fidde, وكل زيادة فيها خروج عن سبيل محمد صلى الله عليه وسلم. Karaa Rasuula irraa nama maqsit, bakka biraa nama geessit. Jabaadhaa, dammaqaa, waan deemaa jiru hubadhaa. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.